alatti addunyaa keessatti jechaadha world economy keessatti Oromiyaa bilisoomtes haa ta'u amma Itoophiyuma empaarittiin humtuyyuu qobaatti baatee jiraachuu ni dandeessi yookiin immoo dinagdeen addunyaa kun ennaa gadi bu'ee nutis waliin gadi bu'uun sirriidha mitiyuu ennaan ol ba'u ennaan fooyya'u wajjin ol bahuun sirriidha mitiyuu kan jedhutu abbaan ta'e gaafatee ani san deebifne ilaa Ayilaandii miti Oromiyaas haa ta'u impaarri Itoophiyaas haa ta'u Afrikaan sabsaara Afrikaan hundumtuu addunyaa keessa jira. Addunyaa guutuun walitti hidhataadha. Akkuma qaamni keenya narviin keenya walitti hidhataa ta'e dinagdeen addunyaas walitti hidhataadha. Maaliif hoo jenne waan ofii keenya uumuu hin dandeenye roopilaa biyya alaatii binna, tiraaktarii biyya alaatii binna, beenziliin biyya alaatii dhufa, reediyoo, televezyiin, teknooloojiin adda addaa, kompiitarii fi chipsiin, sooftuweeriin hundumtuu biyyuma alaatii dhufa. Uffata dabalatee jechaadha. Nyaacha iyyuu dabalatee fakkeenyaaf lolli Yuukireenii fi Raashaa jidduutti ka'e hammam namni keenya akka rakkate buuphaan achi dhufaa ture, qamadiin achi dhufaa ture. Haa ta'uutii ennaa achi dhufu tolan dhufu. Nutis waan kenninu qabaachuu nurra jira. Beenzilii bitachuudhaaf gogaan loon keenyaa inni booranni horsiisu sun dhaqeetu kophee hojjetee Ameerikaattis leezar jaakeetii uffatee kophee loon keenyarraa hojjetee nuttuu gurgurata warras jirruttu deebisee biyya keenyattuu ni gurgura. Kanaafuu walitti hidhata qaba wanniin kun dinagdeen addunyaa. Kanaafuu addunyaadhaa ala jiraachuu hin dandeenyu. Garuu nuti ofii keenya jabaannu malee immoo addunyaa wajjin wanti walitti binnuuf gurgurru immoo hin jiraatu tola nuun kennan. Kanaaf gara fuulduraatti ammanni Abiyyi faa IMF'n percentage jaa guddatti Itoophiyaan jedheera jedhe is a projection by the way. Wannidha. Habjuudha malee qabatamaa miti. Yoo tasgabbiin jiraate, yoo seerri jiraate, yoo heerri jiraate, yoo walqixxummaan jiraate, yoo dandeettiin jiraate iyyuu malee dinagdeen lammaa ka'een guddatu akka Angoolaa fi Saawudii Arabiyaa kana immoo beenziliin qabu. Kana rakkoo guddaanuu kan jiru. Kanaaf haala amma jiru kana mee walitti ilaala. Gaafa Abiyyi faa warra Weestii wajjin walitti mufatan maal godhan Raashaatti hirkatan. No more jedhaniitu Raashaa akka fiduu wayii Puutin bira dhaqan. Innis waa kenneef yeroodhaaf inni Tigiree wajjin wal lolan. Eertiraattis amma immoo United Arab Emirates hirkatanii jiru. Laga Harree kunoo Finfinnee keessa jiru lafa kennaniitiif iyyuu isaanis jarris gara fuulduraatti naannoo sana to'achuudhaaf fedhii fi hawwii jaa qabaniif yeroodhaaf Abiyyi forii liqeessaa jiru jechuudha namni hin beeku malee. Amantii isaanis immoo babal'ifachuu barbaadu Islaama kana. Islaamummaa kanas keessa babal'isuu barbaadu. Saawudii fi Arab Emiratiin kana barbaadu gara fuulduraatti. Akkuma Ameerikaan Pentekostaal kana oomishtee ergitu isaanis kan ofii nutti erguu barbaadu. Silaa'uu sabni gurraachi waan alaa dhufe itti waan harree yaada biyya alaatii dhufe Maarkisistis Leeninizimiis haa ta'u Pentekostaal yookiin Kaatolisizimii haa ta'u alaa dhufee nutti fe'amu malee inni nuti silaa waaqa jennu sun akka hin taane seexan akka ta'e kanatu miti gaallaa nu jechisiisu. Hundaafuu Economic Trade Alliance China wajjiniin warri uuman baay'ee bu'aa argataniiru. Chinaan dhufteet riisoorsii amma Koongoo laala. Litiyemii kan qabu Koongoodha addunyaa keessa. Chinaan dhuftee kontiraata sana mallatteessiteetu iyyuu horii kennaafii jirti. Jibuutiin har'a addunyaa keessaa biyya gurguddaatti $100 million waggaatti kan irraa argattu American military base, French military base, largest. Hundumtuu Raashaanis amma Chinaanis dhaquu barbaadu achi Jibuutii. Maaliifin Jibuutiin sun seentarii jaa ta'eef beeziin militarii hundumtuu achirra jira addunyaa guutuun wal bira ta'anii jechuudha warri humna qaban. Strategically very important area. Kanaaf maal siniin jechuu kooti walitti hidhatama qaba. Militarily, economically, culturally, religiously walitti hidhatamaa hundumtuu eenyummaa isaa sana babal'isuu barbaada. Turkiinis amma Somaaliyaa wajjiniin waliigaltee mallatteessiteetti idda Abiyyi Somaalilaandii wajjiniin waa'ee poortii kana dubbate kaaste. Turkiin immoo olaantummaa kanaan dura naannoo keenya irratti qabaachaa turte yaadattu miti kun adareen faachumaa dhufte sanyiin ishii. So walitti hidhatama sana qabaa food and energy amma nyaachis energiinis hundumtuu jaalaa dhufuuf nutis waan goonu qabna. Gaafa amma Chaayinaa fi Ameerikaa wal morkanii birri joonjoftuun akka Itoophiyaa kun garatti gortu wallaalte
dinagdeen ishii 6% guddata jedhan can decline to 1%. Maaliifin abbaa wajjin trade godhan naannoo kan eenyu akka to'atu bishaan kan eenyu akka to'atu irratti hundaa. Fakkeenyaaf lola Israa'elii fi Hamaas jidduutti deemaa jiru yoo sirriitti xiyyeeffattanii ilaaltan warri Huutii sun markaba Ameerikaa kana tumaa jiru. Ijaa sanaaf amma markabni Ameerikaa mi'a dabarsu karaa bishaan diimaa dabarsu sun karaa biraa naanna'uu qaba. Yoo karaa biraa naanna'e yeroon hin dheerataa gatiin markabaa hin guddataa gatiin piroodaaktii biyya alaatii dhufu hundumtuu immoo qoricha haa ta'uuti tiraaktarii yookiin waan biraa ispeer paartii haa ta'u ol baha jecha. Innaa ol bahu biyyi inni keenya immoo inni yooma maaliifin gati gaarii isa barbaachisa. Kanaaf baay'ee walitti xaxamaadha dinagdeen addunyaa sana ala ta'uu hin dandeenyu. Haa ta'uuti ofii keenya beekumsa qabaannee nageenya qabaannee keessa keenyatti immoo mootummaan jiru kun keenya jennee sabicha sanaaf nama gurmuu tokkoof sabbicuu wayiitiif gurmuu tokkittiin biyya saamtee horii fuutee biyya arabaa keewwattu boru nan nyaadha jettee asitti kun hoteela bitan. Opiidiyoo meeqatu asitti Atlaantaatti hoteela bitachaa jira biyya irraa ta'e. Horii isaan hatan sun Booranatti irraa cufaa gurguddaa cufuu danda'a bishaan gurguddaa Boorana keessa ce'u sanarratti. Otoo mootummaan kun mootummaa Oromoo ta'ee silaa Boorana irraa iyyuu jalqabu. Hanna hatan kana fuudhaniitu iyyuu bishaan Boorana irratti cufanii sabni keenya beela jalaa bahee ofii isaaniitiif biyyuun immoo deebi'ee jiraatachaa. Otoo mootummaan biyya keenya jiraate dirooniidhaan lixa Oromiyaa kana guyyaa guyyaan hin tuman saba ofii hin ajjeesan. Naqamteetti baasanii mandiitti baasanii xiyyitiin saba fuulduratti daa'ima ijoollee irra shanan. Jalduuf Gindabaratitti dirooniidhaan saba hin tuman qotee bulaa hin tuman mana amantee keessatti nama ajjeesan. Kanaaf mootummaan nuti qabnu kan keenya ta'uu qaba kan jennu kanaaf walabummaa jechuun sana. Gaaf sana garuu akka booliiwwan jedhe kana abbaa barbaanne wajjin bullan nama nuu ta'u hidhata goonee the whole East Africa wajjiniin federation confederation uummachuun ni danda'ama. Militariidhaaf iyyuu gaariidha. Economiidhaaf iyyuu gaariidha. So qobaatti bahuun qofaansaa mirga barbaachuudhaaf malee dinagdeedhaaf bu'aa qaba yaa ta'eef miti. Akkasitti hubachuu qabna galatooma. Galatoomi Dr. Dudashaa jalliban ishee ejjennoo galatooma gaaffii takkaan isin jechuun cuuqoo kaasa gaaffiin tuni mootummaan Itoophiyaa ammaan gurra jiru kuni maqaa Oromoo dhaatee Itoophiyaa suphuuf jecha sabaa fi sablammoota irratti Oromoo sabaa fi sablammoota irratti duulaa duulchisaa ture. Fakkeenya duula waraana kaabaa fi Somaalee irratti sababa kanaan sablammii ilaalchi isaanii Oromoo fi Oromummaa irratti qaban badaadha yookaan gadeedha. Fuula duratti haaloo baachuu irratti akka isaan hin duulle dhaamsa akkamii qabdu? Okay. Leave us. Yeah. Okay. Jalliban chuba. Armatti media challaan dubbachuun gahaa miti unless it is for information purpose yoo ta'e malee institutionii waan suniin commandii godhu nu qabaachuu qabna beekta. Institutionii sun amlaakii godhu fakkeenyaaf we have no purpose reasoning dandeetiin Maqalee keessatti dandeetiin qotee bulaa Tigree jeefsuuf hin qabnu. Angoo Abashaa jireessuuf. Yoo nu lolaan ofirra qolachuu ofirra ittisuun ofirra qoluun waan biraati. Ammoo itti duuluun kalkuleetinii godhanii Tigree jeemnaa maanii jeemnaa jedhanii deemuun badi. Badiin Tigreef Oromoo wal dhabuun eenyu jireessiti? It's the ruling class, the ruling elite jireessiti. Abiy Angoor tursiti. Ministeerota saka Amaaraa sun kan Nafxanyaa sun Angoor tursiti. Wanni uummata tokko waliin dhahaniif wal lolchiisaniif akka idduutti namni mootummaa gubbaa jiru nagaan jiraatu. Oromoon of course lafirratti
wal dhabiitiin hin jirte Oromoof Somaalee gidduu. Waan tokko isa yaachisuu fedha yeroo tokko in 1964-65 natti fakkaata. After Siad Barre came to power, raadiyoon afaan Oromoo Mogadishoo irraa hin darbaa ture, and Omar Arte Ghalib, he was the foreign minister. Na Oromoo General Waaqufaan dhufanii baqatanii achi dhaqanii Oromoo taliin gargaarraa qawwee kenninaa fi nyaataan gargaarraa jedhanennaan Umar Arte Ghalib maan jedhe isan ar Oromoo jettanii qawweetti kennitanii nyeenca akkinni ilkaan dhalootaan baase caalaa ilkaan baasu tolchuu jirtanii. Nyeenca ilkaan dhaloota baase caalaa ilkaan dibi dheeraa baasu tolchuu jirtanii jedhe. What does that mean? No, lafi Oromoo fudhachuu feenaa isan ammoo Oromoo hidhachiisuu feetanii. This action is wrong jechuu isaati. So tanaafi Somaalee duuluu hin qabnu, Somaalee waliin peacefully jiraachuu qabna. As far as respect is reciprocated. Respect is reciprocated. Arri Tigree maal goote? Half of Bale kutte Somaalee kennite. Half of the old Borana Auraja kutte Somaalee kennite. That is a payback. It's a payback. Yeroo tokko Mogadishoo dhaqee ture. Mana Mellis case jiraatu nagarsiisan. And so the policy of Greater Somalia was partly fulfilled by the Wayane regime by cutting and creating portion of Oromia or incorporating portion of Oromia into Zone 5 or Ogaden, what they call Ogaden. What about those Oromo-speaking people in that land? What about the natives who are today Muslim, who speak both languages, but originally Oromo? Their right was not considered. And so there is boundary problem with Achijirajechu. How can we rectify? War colony fata rectify no good amount. We as an Oromo will rectify. They rectify tolfachu dandeen. By peaceful means or by other means, yoo inu waan kan qajeelfachu dandeenne yoo Oromoon akka reefu jenne bilisoomee qofa. Kana alatti wanni tokko ka ta'u hin jiru. Itti duuluu hin qabnu yoo nutti duulan ammoo buqqa'uu dheechuu hin qabnu. Take Hararge area Jijjigaa kana gosa Oromoo takka jira ta afaan Somaaleellee dubbattu. And they are included into Somalia or into Ogaden. That was not right. Sun correctly ta'uu qaba. Gosa Oromooti Baalee keessatti gara Somalee kutame. Naannoo ana daawwee qaachan kanatti ana Jibril kanatti. You know, in some places kilomeetrii tokko bal'ata hagi Somalian territory Somalee Oromia keessatti, especially around daawwee qaachan 1 kilometer wide. Yes, only Oromo humiliate godhu fanni Tigreen hojjette. Kun cufti ka qajeeluu danda'u yoo Oromo wala boomtu qofa. So kanaaf warra kan waliin there is a peacefully problem your solution tolchuu dandeenya or whatever card on the table. Garuu ammoo Oromoon a violent
nation ta'uun qabu unless provoked. Akkum duri peacefully waan hedduu solve tolchuu qabnaa jedhaa fayyataa. Gaafii amma kaaste irratti way dabaluun barbaada. Bu'uura yookiin handhuura dubbii Abiyyi faama keessa jiran kana sirriitti hubachuun nurra jira. Oromoon sirriitti hubachuutu nurra jira. Duratti waan hin tuttuqee gaafa Tigreen lolan Somaalee, Affaar, Amaara, Araboota kanatti affeeranii Tigree gara kitila tokko walakkaa ajjeesan. Qabeenya Tigree kanallee barbadeessan. Riqichallee ni jigsan. Achi as deebi'aniitu Amaarti innaa sana baay'ee hidhattee jaa turteef qawwee hiikkadhaa jedhee nama. Amaarri immoo hin hiikkadhuu qawwee keenya hin hiikkadhuun dhumna malee jedhan. Maaliif akkana jedhanii isaan gaaf sana Abiyyi qarqaaree qawweetti kennee didhee dhaqeennaa Tigree lolchisiisu lafa Tigree baay'ee fudhatan. Kan akka Humaraa, Walqaayitti, Agadee kana fudhataniiru ammayyuu qabatanii jiru. Tigreen Eertiraanis lafa baay'ee irraa fudhateera. Gaaraan gad dhufe. Walakkaatti jaagaltee rakkatte Affaaris asiin ijaatti kakaasaniif farruma ishiin hojjette sanarraa kun hunduu cubbuudha. Cubbuun nama gaasilati. Walakkaatti ijaa hudhamtee jirtuuf maal gootii amma Amaara wajji waliigaluuf tattaafachaa jiru samoona kana. Faakti guyyaa lama na affeeranii nama walitti finnaa jedhaniitu gaafii ani kaasuu fi wanti yaanni nan dhiyeessu ta'uu fidinnaan keessaan bahe. Nagaa buufnaa maaloo taanaa jedhanii Amaarri gamnummaa isaanii beekamaadha. Garuu olaantummaa isaanii jalatti sittaasa'u. Ani immoo dura bilisummaa Oromiyaa fudhadhaati sana booda naasofnaa kan jedhuuf fidee in hollatan. Maal siniin jechuufanii amma immoo Tigree fi Amaarri tokko ta'uuf deemu. Maaliifin Oromoon nu cabse waan jedhan wayii qabu. Abiyyi faayyuu Oromoo taasisaniiru jarri. Achirratti iyyuu kan afaan keenya qabannee teenya ilaalluuf kanaaf. Amma gaafa Tigree fi Amaarri deebitee walii galtu immoo Abiyyi maal gochuuf deema? Laala. Abiyyi nama laayyoo miti dubbii xaxuu irratti. Jawaaruma isaa namni ka'ee masaayaa keenya jedhee harka rukutaa fi biyya alaa kanatti horiitti guuraa bahe gara fuulduraatti Piraayim Ministeeriin Itoophiyaa sii ta'a. Yoo Abiyyi waa ta'ee situ bakkee sana bu'a jedhaniitu iyyuu Baacaanfaa Naaroobii keessatti itti himaa jiru. Yaada sana garuu yaada Biraanuu Juulaa fi Baacaan itti himaa jiran yaada Biraanuu Juulaa fi Baacaa miti. Abiyyiidhumatu na hamadhaa suuta jiraa dhaqaa Jawaaritti himaa Jawaaraa tasgabbaa'uu jedha. Jawaar kan argatee gammadee jiraachaa jira mana bareeda keessa boodigaardiidhaan makiinaa bareedaadhaan Naaroobii keessa yoonnaa bahu boodigaardiin ba'a. Sun maaliif gar fuulduraatti aangoon argadha jedhuuf Awurooppaa keessa naanna'ee nagaa buusaa isumatu iyyuu immoo waboon shiftaa dhechaa ture. Akkuma leencoo lataa kana. So maal siniin jechuufan karaa tokko biiroo LF cufaniit nama amma biyya Eertiraa irraa galee hundumaa kan akka Abdii Raggaasaa fa'aa kan akka hiriyoota koo kan akka Mikaa'el Booran kana fa'aa manadhaa galchaniiru. Dooktar Gadaafa manadhaa jiru achitti rakkachaa jiru. Abaa'ooruma sadiyyuu immoo iddoo lama saditti cabsan. Abaa'oo Soodaree, Abaa'oo Hiiltan, Abaa'oo Shanee, Shanee Waboo maaloo jedhaniitti bittimsuudhaan tattaafataniiru. As deebi'anii immoo Shawaa fi ijoollee Wallaggaa Shawaa fi maaloo jedhanii immoo achumatti immoo odeessisaa darbanii nama qunnamaa jiru. Waboodhuma kanayyuu laayinii artifishaal ta'e Wallaggaaf Shawaa jedhutti jidduutti cabsuu barbaadu. Karaa biraa namootuma silaa nuti amannu Booranatti erganii ennaa goollichi jiru sana goollichaa fi gammachuufaa jidduutti summii naquu barbaadanii turan ni beekna sanas. Amma gaafa Amaarrii fi Tigree walii galtu Abiyyi maal gochuuf deema? Akkuma Jawaar fa'aatti hin tasgabbeessee Jawaar immoo meeshaa godhatee Lidatu Ayyaaloo fa'aatti dubbachaa jiru kan. Lidatu kottu galii
nagaadhaan biyya bulchina wajjin taana jedhee Jawaar mataan isaa Lidatu wajjin haasa'a. Argite akkatti Abiyyi faa tokkoon qunnamanii nama sagalee qabu tokko laaffisan gaafa Amaar TV Tigreen immoo waliigaltuudhaaf deemtu maal godha Abiyyi? Amaaratti deebi'aa jecha. Amaaratti deebi'eetu waanuma barbaadan goonaa jedheetummoo Oromootti as deebi'a. Kanammoo yaadattu taanaan horroo aanaawwan meeqa namni keenya kan irraa buqqa'ee warra mafaannoo jettu kana hiisisee kan ergee nama keenya lixa Oromiyaatti ajjeessisaa ture Abiyyi mataasaa. Kanaaf namni kun farra hamaadha. Nama walitti naquu haalota jiru garaagarummaa jiru xiqqoo babal'isee akkuma imperial British India goote sana Bangladeshii fi Paakistanitti mummurtee amantee fi Hinduudhaa fi Islaamaan wallolchiiste sana Abiyyi geemii sana taphachaadha jira. Ni beeka sana. Kanaaf Amaara wajjin ni dhaabbata. Namni kun ijaa kana gochuudhaaf deemu torbee tokko booda haa ta'u, ji'a lama booda, waggaa tokko booda haa ta'u, akkanatti jidduu waliin rukutee jiraachuudhaaf deemu nuti sana hubannee waboonis tokkummaa isaa jabeessu garaagarummaan yoo jiraate walitti dubbatanii jidduu isaanii waan jiru hunda fixachuu warri ala jiru kunis nawaamaa jedhee of dhiibee karabaataa keewwatee dhiisuu dubbate ooluu mannaa gadi bahee Oromummaa sana pride isaa sana sacrifice gochuu jira miti. Anatu nama caala beeka jedhanii of tuuluu sanarra aanuu danda'uun nurra jira. Saba keenyaaf jenne saba keenya du'uuf, saba keenya beela'uuf, saba keenya rakkatuuf, saba keenya achi taa'ee ijoolleen keenya kuunnu biyya alaa jirti baratteetti jedhee nu eeguuf waan kana irra aanuu danda'uun nurra jiran jedhaa galatooma. Galatoomi Dr. Hundaashaa jaalliba waa qotis hundinuu keessaa galatooma warreen dhageeffataa jirtanillee amma karaa gaaffiitti deebina. Awwi gama duubiitti as deebina. Hayyee galatooma garaamis amma kallattumaan gaaffii garam manaa deebinaa nama hedduutti harka baasuuf jira zoomirraa. Harki dura kana gujiru jaalchicha welcome itti fufii gaaffii qabaatti harka baasuuf jira. Itti fufuu dandeessa. Hayyee anillee harkuman baase gaaffii nani jalqaba kaasetu irraa dubbachaa jiru dhugaatti waanuma baay'ee ifanuu ta'e qaba garuu akkuma dabalataatti akka yaadatti wanti dubbadhu dhimma diinagdee irrattidha baay'eensaa qaala'insi jireenyaa fi haalli liqii addunyaa amma jiru kun Itoophiyaa kana dhiibbaa akkamii irratti qabaataa akka jedhudha kanan jalqaba kaasee lammata immoo baay'ee irra deddeebi'anii jaalliibanii fi Dr. Hundaasaan dubbataniiru. Oromiyaan Itoophiyaa irraa walaba yoo taate itti gaafatamummaan liqiin irraa Itoophiyaan addunyaatti liqeeffataa jirtu kun gaafa Oromiyaan walaba taatu mariin Oromiyaa haaromni yookaan Oromiyaan gaafa biyya sanarraa baatu dhimma addunyaatii wal qabatee ba'a waan ta'eef yeroo isheen achirraa baatu kana Itoophiyaa irraa hadda taatu kana giddu galeessa godhatanii biyya sana keessa akka turtetti seerri addunyaa yookaan dippiloomaasiin biyyoota addunyaa kun itti gaafatamummaa qabeenyaa waan gaafataniin qabaatanii kan otoon godhiin deemu seera addunyaarra hin jiru. Murteen liqeessitoota idil addunyaa kun kana keessa galchee yoo beekamtii biyyi tokko yeroo biyyi tokko gara biyyaatti jijjiiramtu beekamtii ka kennu biyya irraa ba'an sana natti fakkaata. Yoo sana godhame kaffaluun hin danda'amu isa jedhu akka gaafitti hin laallatu isuma jedhuun barbaade ifumaa ta'u naafaa ta'uudhaafi. Lammanni immoo daldalli faayinaansii amma fakkeenyaa fi Itoophiyaan biyyoota akka Turkii, Dubai, Chaayinaa, Iraan, Raashiyaa fi warreen kana fakkaatan irraa karaa baankii isaaniis haa ta'u liqii adda addaa fudhatanii dippiloomaasii gidduu biyyoota kanaas haa ta'u kallattii adda addaatiin biyyoota lamaan gidduutti yookaan biyyoota kana biyyootuma lama gidduutti
waliigaltee diroonii kennuun, dinagdeedhaan tumsuun, xiyyaaraan tumsuun, meeshaa waraanaa kana gochuun hin danda'amu. Har'a inni kunoo waliigalteedhuma yookaan maallaqa har'aatiin kennamaa jira moo egeree biyyattii irratti liqiin fuudhamee kennama? Wanti kun yoo biyyi tokko laba taate dinagdee isaanii eessaa argatu moo ni dhabu? Moo waliigalteedhuma mootummichumaatiin xumuramaa waan idil addunyaan beeku natti hin fakkaatu. Diroonii Turkiin kennitu, Dubaay kennitu, Chaayinaan kennitu, maallaqoonni akkasii yookaan Iraaniif Raashiyaan gargaaran kun isa kanarratti otoo waan tokko ifa godhanii jechuun waan barbaade waan guddaa isaan irraa dubbataniiru irraan deebi'e harka duran baase Isaayyoon ture garuu dabalatumaaf ittaa dabalan jedheeni waan baay'ee namatti toludha kan isaan dubbachaa jiranii ayyaataa ulfaadhaa. Ayyee kunna laallata fakkaata dhiifama obbo Liiban gabaabseetu mallafa ka'a. Akkuma duratti jedhe liqaa biyyaa maqaa biyyaatiin liqeeffatu. Biyyi baay'een liqaa kanayyuu kan kennuuf yookiin horii tola kennan amma biliyoonii 3 tola kennaa turan Itoophiyaa sanaaf. Horiin isaan liqaas ta'u tolas kennan sun bu'aa isaanii gara fuulduraatti argachuudha. Expansion gara fuulduraatti gochuudha jedhan bajetii silaa foreign policy keessaa parsantii tokkoyyuu hin taatu. Nuuf otoo hin ta'in the whole globally kan isaan kennan Israa'eliidha kan kennan kan biyya adda addaatii kunturanii Egypt amma biliyoonii 2 waggaatti argatti Israa'el gala caalu argatti. So saboota kana walitti naquudhaaf yookiin walirraa eeguudhaaf yookiin baalaansii poolitikaa isaanii bakkee sanatti ijaarrachuudhaaf beezii isaanii ijaarrachuudhaaf bajeta lafa kaawwatan sana keessaa tokko military budget keessaa parsantii tokko hin ta'u kan Ameerikaa mootuu fudhanne just 1% of the whole military and foreign policy budget sun baduu saafuu somaa miti isaaniif tirfiidha maal jechuu kooti amma military warra Egypt kanaaf horii kennanii innaa Egypt to'atan Egypt warra Arabaa irraa baatee qobaashii gara Israa'el akka dhaabbattu yookiin at least Israa'eliin akka lolle gochuudha. Yoo argitan taatan namni suutuma namootiin bilisummaa Palestaayinii dhaabbatan biyyootiin Kuwait haa ta'uu yookiin Saudi Arabiyaa ta'uu biyyumti Muslim ta'an silaa ka'anii Palestaayinii dhaabbachuun irra ture dhaabbachuu didanii taa'an karaa kanaan laaffifamaniitu. Harki isaanii hidhameetu jechaadha. Isa qofa miti investimentii guddaa Egypt keessaa qabdi Ameerikaan militariin Ameerikaa ammoo horii isaa immoo as keewwata. Saddam Hussein fa'is akkama turan. Kanaaf socho'uu dadhabu yeroo baay'ee malee Arab Liigiin sun qophaa isaa'u ikonomii guddaa ture humna guddaa ture garuu akkanatti addaan diigu horii kennu basaasuutti hin qaxaratu. So really biliyooniin 3 isaan nutti kennan sun is a fraction of there's a whole 1% of the military budget of America. So isa kana biyyi kaanis akkanuma gochaa jiraachaa whether Turkey haa ta'u China haa ta'u istirateejiittiin eenyummaa isaanii fi dinagdee isaanii fi ilaalcha isaanii ideoloojii isaanii ittiin babal'ifatanidha. Kun zamana Cold War sanas Raashiyaan dhuftee Aswaan bishaan Aswaan sana Egyptiif tola cufte. Maaliif istirateejii walakkaa sana qabachuudhaaf ijaa tureef. Itoophiyaa dhufanii Polytechnic illee kan ijaaran Baardaarii irratti kan ijaaran tola warri Raashiyaa. Ijoollee Oromoo barsiisanii orienteeshinii communismii sana kennanii ideoloojii Raashiyaa sana keessa nama cuuquudhaaf. Hundi keenya scholarship argannee Soviet Union kan deemne kanaaf. Most free kan ittiin baranne. Maaliifin kabiraa dhiisaati amma Faransaay gaafa dura baabura Jibuutii kaastee gara Finfinneetti hojjettu kabiraa immoo tola kan ishiin siniifin godha jettee Minilik fa'aa walii galte education curriculumii siniif ijaarraa barumsa siniif diriirsinaa maaliif akkana goote gaafa manni barumsaa inni amboo amma hoteela ta'e sun abbaan qofaa keessatti baratan sun diriiru tola diriire Frenchitu diriirse mana barumsaa sana Harargees akkasi Galaadiyoos akkasi Adaamaa kan jiru isaantuyyuu curriculumii sana diriirsee afaan Frenchitiin akka barannuu fi aadaa isaanii jala akka galluuf tola sii kennu jechaadha bajeta sana.
long term wanni dha isaan galii kan qaban. Kanaaf horiin sun badallu jechuun hin danda'amu influence sana wal bira qabdanii na ilaaltan amantee aadaa olaantummaa fi poolisii isaanii fi ideoloojii isaanii ittiin jaaba bal'ifatan horiin sun isan investment. Kanaafuu waan jalaa bada jedhanii waan gaabban miti. In fact jechuma faranjii jennu kanayyuu bee French jechuudhaaf warri keenya wallaalanii faranjii jedhan malee French nama adii gaafa dura argan Frenchidha argan. French jedhu gamma Kuubaanis dhaqxu Bulgaariyaa irraa kottu Ameerikaa irraa kottu faranjii French jennee waamnaa jechaadha achirraa ka'e. Jechumti faranjii jedhu iyyuu achirraa ka'e dura French dhufe. Haa ta'uutii Haile Sillaaseen baqatee immoo gaafa biyya Ingilizii dhaqee Xaaliyaaniin dhuftee qabattee Xaaliyaanii ari'ee kuno Jeneraal Wingeet fa'aa dhufanii maqaa isaaniitiin manni barumsaa iyyuu haayiskuuliin ijaaramee Gullalleetti Churchill godaanaan jedhan Winston Churchill maqaa isaatiin daandiin ijaarame. Kennedy library tola kenneetu iyyuu Kennedy library kun Finfinnee University keessa jira kun tola. Maaliifini influence fiduudhaaf aadaa fi amantee fi ilaalcha isaanii sana sirratti fe'uudhaaf horii sana fidu bal'isanii economy dinagdee qabachuudhaaf. So it's a part of the budget. Kanaafi debt obligation yookiin liqaa maqaa Itoophiyaatiin liqeeffame sana ani rundaasaan qobaa koo lakka inni nangalchu jechuun hin danda'u. Maaliif mootummaan aangoorra jirtu sun ani Finfinneen jiraadha taanaan taaksiin irraa funaanteetu waan silaa liqeeffatte mallatteessitee liqeeffatte sana baasti. Haa ta'uutii gaafa akka sabaatti irraa baane Itoophiyaa miti nuti amma biyya biraati. Kanaaf idaan sun nurra hin jiraatu seerri ittiin enforce godhanis hin jiru. However, xalayaa dhiyoo kana samoona kana naanna'aa jiru argitaniittu Mallas Zeenaawiitii warri State Departmentiin Ameerikaa kan barreessan. Maal jedhaa? Oromoon kun guddichaa iddoo baay'eetti caccabsitanii flaager maaloo jettanii yoo bulchitan malee biyya balleessa Itoophiyaa balleessa. Maaliif akkana jedhu seetan? Personaalii ani jaan Oromoo ta'e na jibbanii otoo hin ta'in Oromoon gaafa jabaatee dhufee aangoo qabatee yookiin irraa Itoophiyaa kanarraa cite wanti nuti irratti dafqinee horiitti kenninee irratti hojjechaa baane kun nu jalaa bushaa nu jalaa bada jedhanii sodaatanii argitanii. So maal jechuu kooti warri alaa kun especially warri militarily economically jabaa ta'an expansion isaanii babal'ina isaaniitiif fraction of the military budget the foreign policy budget tola sii kennuu danda'u. Kanaaf horii guddaa miti kan isaan nurratti invest godhan compared to what they get waan influence isaan nurraa argatan. Mataa namaa isaan jijjiiran, aadaa sirraa mulcan, olaantummaa isaan sirratti qabaatan. By the way, namni keenya yeroo baay'ee luuccessee kan irra utaalu kan nagubu tokko maalinni wantumti Amaara jedhanii gaallaa jettee nu arrabsitu sunillee bar pagan jedhanii warri Kiristaanitii fudhachuu diddani warra jedhanii nama dide sana nama waaqa hin beekne waaqni isa hin beekne jedhanii nu arrabsan sanarraa dhufa pagan jechuu fi gaallaa jechuun. Arabnis deebitee kaafir siin jetti kuffaar siin jetti. Maaliifin kan shii fudhachuu baannaan ati paganidha waaqa hin beektu siin jetti. Waaqa ishiin tattaftee uumte sana jalatti galuu qabdachaa. Kanaaf hundi ishii kan miixattu eenyurratti eenyummaa fe'achuu barbaadde. Maqaa kee jijjiirtee aadaa kee si nyaacha kee eenyummaa kee jijjiirtee olaantummaa kan sirratti godhattu Afrikaa qofa guddaa qofa. Iddoo biraa dhaqanii irratti hin fincaan. Nama gurraacha. Isa immoo ortodoksii ilaala. Warri dhaqxee ofirraa baqattee ani ortodoksiidha jettee Oromummaa sana akka waan xurii ta'eetti ilaalte gaallaa jettee kan si arrabsitu ilmaan kurchiisan. Ijoolleen sun Amaarofiin jettu sun nu tuffattu sun ijaa ilaalcha ortodoksii dur Aristootil faa waggaa 428 otoo Yesuusiin hin dhalatiin barreessantu mataa keessa jira. Isaan leenjifamte. So leenjifamuun keenya adda nu baasa. Kun Protestaantidha, kun Katoliikidha, kun Jehoovaadha, kun Bornageenidha, kun maaloodha gaafa jettee walitti gaarreffachuu jalqabdu bakkee tokko ooluu fi buluu dadhabdu wal fuudhuullee dubara Islaama taatee fi Kiristaanaa taate waliin fuutu. Keenya immoo silaa'uu kan koyyuu wayyaan jedhasa waaqeffataa sana wanni hin qabnu garatti gorruu hin qabnu nuti hundaaf qixxee. Kanaafuu wanni isiniin jedhumaan saba gurraacha seexana godhanii kan fakkeessanii mana ortodoksii keessatti footoo kaasanii malaaka Gabreeliin immoo sansalata deemaa itti dhiyaalan gaangarafu
gurraacha. Ishii kanarraa baqachuu hin dandeenyu. Hundaafuu akkasitti hubachuu bal'isnee yoo ilaalle gurraachummaan keenya har'allee qaanii. Nurratti karaa qabeenya bal'aadha Afrikaan bara. America, North America, Canada, South America, we are larger, 3.5 times African. Gudinan. Garu military inkabu, dinagde inkabu, influence inkabu, nama jalakata. West Africa lala, guya wal garagalchu. Faransayin papeti mata shechi kesi, Ingilizina chike watti. Akkasittiyyuu addunyaa kana diigu horii isaanii fi olaantummaa isaanii irratti bulfachuudhaaf. So siyaasa naa dubbannu, we got to think outside of all this. Ishii naannoo keenya irraa baanee mataa jaraatiin yaaduu danda'u nurra jira. Institutionii gurguddaa qabu, research institution, including university. Sociologistiin keenya researchii kanuma keenya godheetuyyuu kitaaba barreessee isaanitti kenna. They know our differences. Garaagarummaa keenya anthropologistiinis seenaan ni barates rakkoodhuma keenya barreesseetti kennaa nu beeku keessa keenya. Lagni keenya eessa akka jiru, tulluun eessa akka jiru ni beeku. Namni meeqa akka du'u, namni meeqa akka dhalate ni beeku. Birth rate, death rate, daily hospitaala daataa funaannatu. CIA'n kan hojjetti. Military intelligence'n kan hojjetti. NSA'n kan hojjetti. Kanaaf akkasitti bal'isnee yoo ilaalle within that achi keessatti of ilaallataanaan bilisummaan hin jiraatu.